Lotanu moto tarase Atola paturi pachise Rodisite sumarra kase Sirata ilma waka Abba birano nufe Dukkana keessano Jerrone fe basano nufe Sirata ilma waka Abba birano nufe Dukkana keessano Jerrone fe basano nufe Toota kabajamtoota hordoftoota Maadee Miidiyaa bagayyaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dhalachuu isaatiin saniin ga'e. Maqaan kiyya Faarfataa Abduu Walqaloorooti. Kun daa'imtuu Maadee Miidiyaati. Torbaan keessatti guyyaa tokko isan biraan dhaqqabnu har'a immoo qophii ayyaana sababeeffannee waan hedduu qabadhee sanii dhufee jira. Karaa walalootiin, karaa faarfannaatiin, karaa dubbii waaqaatiin waan hedduu tun daa'imtuu Maadee Miidiyaati. Share, like, comment. Walii tolchuun dagatina. Karaa YouTube illee nu eegaa sanii jenna. Waaqa guddayyaa fulumsan jirtanitti sana eebbisu taphadhaa hobla. Baga dhalachuu ayyaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos nagaan geettan isaniin jedha. Hordoftooti Maadee Miidiyaa hundinuu maqaan Kiisaar Dabbasee Jaldeessaati. Karaa sababa ayyaana walaloo gabaabduu qabadhee isanii dhiyaadhee jira. Yoo gartan natti hima. Nam gaaf inni dhalate halkan ta'an guyyaa haa inni dhalannaan rifatayyuun biyya. Nam inni dhalannaan dukkanti baqatti. Nam inni dhalannaan qaalluun dhadhaqatti. Nam iddoo dhaloota bakkalchee hafe. Abboon dhossinaa hima nami beeke. Nam inni dhalannaan fooliin nu dhuggaa'e. Haa inni dhalannaan lakkoofsi sirraa'e. Nam inni dhalannaan urjiileen oriiti. Haa inni dhalannaan dukkanti bariiti. Nam inni dhalannaan dootinuu dhidhimti. Nam bakki inni jiru urjii yaatee himti. Haa inni dhalannaan mootoleen uf qaabatti. Haa dhalachuu isaati namtu nurra dhaabatti. Haa inni dhalannaan falfalii bullaa'e. Inni dhiig cobsinaan namni qulqullaa'e. Haa inni dhalannaan seexanii kajeele. Hamarroo inni dhufeef dabdichi qajeele. Haa isaa dhalatee naan mootoleen tabbatte. Haa ammoo inni dhumnaan oliyyeen gabbatte. Haa dhalatee jennaan gara waaqa laaffise. Haa dhalachuu isa qofaan falfaltu daaffise. Nam inni dhalannaan nami cufti dhaga'e. Nama akkuma dhalateen goofta biyya ta'e. Haa duuniyaan guutuun jalaa bulamtu. Haa gamaa garraan jinniin lulamtu. Irga hin danda'u jechuun kun hin cima. Fakkaataa ilmi waaqaa yoo gartan natti hima. Nama ol qabuuf jedhee haa dhalatti jiddu moonaa. Gooftaa Yesuus malee ani garra giyoona. Morkaan hin dubbannu dhugaan nu dubbisa. Isa dhalootiin waddaa ayyeesoo guddisa. Gowwannaan hin himu yookaan sarbeessa. Afaan kiyyaan himee tan jedhee galati yabbeessa. Gaafa abbaan kaan dhalate urjiin gubbaa horiin ta'e. Ibsa ibsite lakkisi maniin dhaatuutu hin dhageenye. Gaafi Yesuun dhalate halkan dukkanti caamte isa kabaja kennuuf urjiin gubbaa wal yaamte. Naasuun guddoon itti buute mootolee walta kaate hangaasuun gubbaa jajamte lafti halkanii guyyaa taate. Taa'u dadhabee wareere ayyuun teessoo malfate tokko jedhee jalqabe barii marshii galfate. Dubbiin mirgi dhuftee lafti cufti qiqillifte nadheen biyyi tokko walii galte ni lillifte. Ilmi waaqa dhalannaan bari'oo waan qabbanaa'e waaqi immoo itti quufi teessoo fi gubbataa'e. Dhaloota isaatu irraa nami gammad fiiqqise ilillee lakkisuu didee nami walti hiikkise. Eeguma inni dhalate alaabaa nagaa dhaabane gomboo inni itti dhalate loon keessa waan raabane. Hafuuraan tokkoomtanii warri taatan qaroota waan inni qaboobsaa warri dhuuftan baroota. Abbaa keessan gaafachaa habaafatan maloota gumiin abboo waaqaa baggeettan ayyaan dhaloota. Gumiin abboo waaqaa ayyuutti sanii dhalate waan feetan bitadha waan feetan kuffisa. Ijoollee warri hin qabne warrooma harka hin qabne beesa diqoo waa bitaa waa'ee nafaatti uffisa. An akkan jennaan waraannatti hin labsina akka loltu misirii wanni nyaatan cufti tola duub hin fallaansina tirii. Nami ammaan isa dhufu natti hin kennina xajji egerfa dallantanii akka waraan kooriyaa natti hin darbina fanji. Teessumirraan na nadhina akka bulcha Liibiyaa teessanii jabeeffadha maatii Maadee Miidiyaa abba waaqii baraaf ganna keessan ka eebbisu eebbifama saniin jedha.